akka nama wangeela tajaajilu tokkotti akka nama dubbii waaqayyoo dubbatu beekumsa dubbii waaqayyoo qabu tokkotti dhumni biyya lafaa kun amma sitti fakkaata waan geessitti fakkaata. Eeyyeen dhumni biyya lafaa gaheera. Because sagalee waaqayyoo maal nuun jedhaa yeroo isaa bara dhumaa hin beektu nuun jedha. Guyyaa isaa exactly hin beektan malee jedha. Kamisa 15tti waxabajjii keessa guyyaa 17tti hin beeknu sana. Garuu yeroo isaa taayimii isaa pereedii isaa hin beekna. Kana nuun jedha tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa isaa 5 lakkoofsa 1 amma 5 yoo dubbisne jechuudha. Isin dukkana keessa hin jirtanidha. Maaliif gooftaatti amantaniittuudha. Gooftaan immoo maal nuun jedhe wangeela Maatewos 24 irratti. Luqaas 21 irratti barreeffamee jira. Mallattoo bara dhumaa tokko lama sadi jedhee nuuf kaa'eera. Kanaaf nu dukkana keessa hin jiru jechuun mallattoo sana beekna. Maal jedha fakkeenya mallattoo keessa lolaa fi oduu lolaa hin dhageessu jedha. Dabalataan immoo sabni saba irratti mootummaan mootummaa irratti hin ka'a. Kana fagoo deemuun hin barbaachisu biyyi keenya iyyuu ragaadha. Dabalataan immoo beelli socho'ii lafaa addunyaa guutummaa irratti hin taa'edha. Kana waan miidiyaadhaan halkaniif guyyaa dhagaa jiru. Akkasumas immoo amantoonni dhukkuba adda addaatiif rakkina adda addaatiif hidhaadhaaf gidiraadhaaf ajjeechaadhaaf dabarfamanii hin kennamu. Addunyaa irratti guyyaa guyyaadhaan mishiinaroonni baay'een ajjeefamaa jiru. Kiristaanotni baay'een hidhamaa jiru, ajjeefamaa jiru. Kana argaa jirra. Namoonni wal jibbuudha, jaalalleen xiqqaataadha, wal dabarsanii kennuudha. Bara kana bara ilmi abbaa dabarsee kennaa jirudha. Bara abbaan ilmatti dabarsee kennaa jirudha. Jibbi baay'ee dabaleera. Kunis mallattoodha. Akkasumas immoo raajonni sobduun baay'een hin ka'uudha. Nama baay'ees hin dogoggorsiisuudha. Kanas fagoo deemuun hin barbaachisu. Warri ayilaandii gurguratan dhiiga Yesuusin warri tishertii gurguratan dhiiga Yesuus jedhanii warri immoo carqii gurguratan warri hiyyeessa cunqursan warri wangeelatti daldalan wangeela qulqulluu dubbachuu dhiisanii daldala isaanii warri hojjetan Waaqayyo isaan gaafata. Akka deebi'aniif kun carraa guddaadha. Wangeela qulqulluu labsuu qabna. Waaqayyo kennaa siif kenna. Kennaa sanatti immoo itti hojjechuun gahee keeti. Yoo kennaa sanaan itti hojjechuu baatte Maatewos boqonnaa 7 irratti ibsamee jira. Guyyaa dhumaa ani isin hin beekoidha. Maaloo raajiin dubbanne seexanan baasne sanan goone kanan goone ani isin beekoidha. Because hojii dinqii isin hojjetame sana miti kan fayyitu jireenyaan fayyita malee. Hojii dinqii kan hojjetu dheebuu saba isaa argee Waaqayyotu isin hojjetama. Malee ati maal goote gammachiisin wandummaa gadi wandummaa geenyu abdiisaadha. Kanaafuu of eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Kana irratti baay'ee cimnee hojjechuu qabna. Ammas immoo dhuma irratti maal jedhaa dhahichiidha. Dhahichi biyyi hundumaatti ni ta'aadha. Dhahichi paandemiik isa jennu kana Waaqayyo dursee dubbateera. Dhahichi biyya hundumaatti Ameerikaa, Awurooppaa, Northern Hemisphere, Southern Hemisphere, Eastern World, Western World keessatti hin taa'edha. Amma kun ta'eera moo ta'ee hin jiru? Ta'eera. Irra deddeebi'ee jira. Kana hundumaa yoo argitan maal agoonure achuma irratti ibsamee jira. Maatewos 24tti. Hamma dhumaatti kan dhaabatudha. Inni hin fayyaa'edha. Hamma dhumaatti dhaabachuudha. Daani'el boqonnaa isaa 12-13 irratti maal jedha? Ati garuudha. Hamma dhumaatti deemiidha. Gonfoon kan jiru jalqaba irratti miti dhuma irrattidha. Kanaafuu hamma dhumaatti deemuudha. Qulqullummaadhaan of eegganne karaa hamaarraa deebine Waaqayyoon kadhachaa of qopheessuudha. Lammaffaa dhufuu gaheera gooftaan Yesuus. Akka inni deebi'ee dhufuudhaaf immoo wangeelli addunyaa kun saba hundumaatti in lallabama. Akkuma mo'aan lallabaa jiru, akkuma televezyiiniin hafuuraa kan biraa lallabaa jiru, akkuma reediyoodhaan, FM'dhaan, sooshaal miidiyaadhaan lallabamaa jiru. Isa kana itti fufna hamma gooftaan dhufutti. Ergasii immoo gooftaan hin dhufa. Yoo dhufu immoo waa lamaaf dhufa. Warra isatti amane, warra of qopheesse fudhachuudhaaf dhufa. Fudhachuudhaaf hin dhufaaf. Warra isatti amanuu didan, warra tuffatan, warra karaa hamaarraa deebi'uu didan itti dhufa. Maaliif itti faraduudhaaf. Waa lamaaf dhufa. Kanaafuu akka nutti hin faradamne arra yeroo araaraa keessa jirra carraa qabna. Carraa kanatti fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Dhaggeeffattoonni keenyas kana dhaga'anii carraa kanatti fayyadamuun barbaachisaadha. Of qopheessuun barbaachisaadha. Annan deemaa lammaffaa deebi'ee immoo nan dhufa isin nan fudhadhaa jedheera gooftaan Yesuus wangeela Yohaannis 14 irratti ibsamee jira. Hin sodaannu, hin dhiphatinaa nuun jedheera. Ani addunyaa kana mo'adheera nuun jedhee jira. Garuu of qopheessuun baay'ee barbaachisaadha. Nu gargaara gooftaan kana hundumaa keessatti. Baay'ee ulfaadhu yeroo bareedaa, yeroo gaarii, yeroo namoonni baay'een irraa baratan keessattuu baay'een dammaqan kallattii garaagaraatiin haala yeroo kan akka isaan yaadan haasaa bareedaa akka nuun qabaanne abdii guddaan qaba.